Abbaan isaanis kun asitti nu bira jiru isaan dabarsuu barbaadan yoo jiraate carraan kennaaf. Infadda nama hedduu baay'inaan hin qabu. Qabbisilaa kabajamaa. Haqa miti yoo biyya akka haqa caalutti akkana adara ani barsiifadhee loon ergamere aduutu fi ana naa qabadha adaraan simbira kan wadde tabiraan qabu nagaan galaa mara kennu. Abbaan isaanis kun asitti nu bira jiru isaan dabarsuu barbaadan yoo jiraate carraan kennaaf. Infadda nama hedduu baay'inaan hin qabu. Qabbisilaa kabajamaa. Haqa miti yoo biyya akka haqa caalutti akkana adara. Lakinoo jireenyi biyya lafaa tanuma እንግዲህ ragaggeessaa obboleettii keenya Qananii baay'ee waan nama gaddisiisu waan dhabbii nama cabsu dhugaa dubbachuuf hedduu waan jecha nama wallaalchisu waan anjiruun dhabeeni እንግዲህ hedduu takka laphee nama cabsa እንግዲህ waaqayyo obboleettii keenya lubbuu ishee amaaru mirga qulqulloota ishee dhaabu egaa akkuma argaa jirtanii guyyaa gaggeessaa ishee yookiin awwaalcha isheeti. እንግዲህ wanti godhan hin jiru jireenyi addunyaa tanaa taanuma taatee jirti. እንግዲህ dhugaa dubbachuuf waan baay'ee tokko abdii nama kutachiisudha. Mijayyuu bareedduun tun umurii ishii malee kichuun tun akkanatti citteetti dhiiste. Egaa dhugaa dubbachuuf maatii ishee akkasuma firoottan ishee warroota gaddan waaqayyo gooftaan isaan jajjabeessu haadha fi abbaa ishee immoo waaqayyoon isaan jabeessu. Egaa dhugaa dubbachuuf waan xiqqoo ishee abbaan ishee akkuma viidiyoo irratti argitanii akka mijayyootii naaf barbaada nam barsiifadha yaa guddattu jedhanii ishee bichaa miti gin kan duuti akkuma beekamu torbee tokko sun gahin ishee akkasitti bareedduu mijayyoo tawaayidoo kan taate Kaayirooti abbaan mana ishee ajjeese. Isheen torbanuma kanatti ishee awwaalanii isheen kunis immoo itti dabalamtee jechuudha. Yeroo ammaa kanatti dhugaa dubbachuuf gaddi torbee kana keessatti osoo ji'an guutiin torbee kana bicha keessatti akkanatti deddeebi'an kan daa'immanii dubartoota akkasumas namoota baay'eedha jechuudha. Garuu immoo waaqayyoon jajjabina isaaniif haa kennu. Wanta jedhan nama wallaalchisa dhugaa dubbachuuf akkasumas illee obboleessa keenya abbaa manaa ishee waaqayyo gooftaan jajjabina haa kennuufi waan hedduu nama gaddisiisudha. Namni dhugaa dubbachuuf mijattii bareedduu kan akkasuma nama amala qabeettii hojjedhe nuuf jijjiiraa akkasuma kaayyoo guddaa nama qabdu ta'udha. እንግዲህ nam hundumtuu kaayyoo ni qaba. Dhugaa dubbachuuf hedduu takka nama gaddisiisaa waaqayyo lubbuu ishee amaaruuti. Wanta jedhanis nama wallaalchisaa waan akkanaa kuni እንግዲህ wanti godhan hin jiru. Torbaniin guyyaa guyyaadhaan waan baqa mataa nama dhukkubsu akkasumas laphee nama cabsu duuti akkanaatuun baay'attee duuti tasaatuun baay'attee jirti biyya Itoophiyaa keessatti. Keessattuu shamarran
keessattuu dubartoota daa'imman kan kana fakkaatan irratti waan akkanaa kun kan ta'amaa jirudha jechuudha yeroo ammaa kanatti. Enggidi harka namaatiinis yoo ta'e waaqayyo dhiiga ishee uumaa ishee haa baasu jenna. Akkasumas immoo harka namaatiinis ofiifis yoo ta'e lubbuu ishee haa maaru jenna. Enggidi kanuma qofa ta'e awwaalanii zim jechuu bichaa wanti godhan hin jiru. Waaqayyo isa tokkichatti boo'u malee namni itti iyyatanis namni itti boo'anis hin jiru. Enggidi waaquma tokkicha isa qabnutti boonyee dhiisnee lubbuu ishee haa jennatu. Anna wanti jedhamu kana qofaadha. Akkuma dhageessan abbaan ishee akkuma Haacaaluu san dhiiga micattiitii yana barbaada akka dhiigni ishee lafatti hin banne jedhee. Akkas jedhee abbaan ishee dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kanatti waan baay'ee tokko duuti ammaattee yaa'u guyyaa guyyaadhaan namootuma akkuma argaa jirtan du'aa oolaniidha. Geen haaraa miti yookiin immoo addisii miti duuti. Gidee kun immoo baay'ee waan nama gaddisiisudha. Osoo har'a jira jennu boru dhabamu kana baay'ee tokko nama rifachiisa nama gaddisiisa malee duuti haaraa miti. Enggidi waaqayyoon lubbuu ishee haa maaru. Maatii fi firoottan isheetiif jajjabinaa kennanii waan baay'ee dhugaa dubbachuuf laphee nama cabsuudha waan akkanaa kuni duuti tasaa kuni jechuudha. Namoonni hedduun waa baay'ee haasa'u osoo waan akkanaa haasa'u baatanii baay'ee nutti tola dhugaa dubbachuuf. Enggidi wanti godhan hin jiru. Wanti dhugaa waan tokko wanti godhan tokko hin jiru. Gin baay'ee tokko ulfaata. Yaa ta'u malee immoo akkuma tasaa guyyaa dhaloota ishee guyyaa happy birthday ishee ture jedhanii kaleecha guyyaa dheengaddaa jechuudha. Gidi kan waaqayyoo kan keessa namaa beeku waaqayyoon qofaadha malee namni hin beeku. Waan isheen taates wanta ishee mudates namni beeku tokko hin jiru. Ishee fi kan isheetti dhiyaatu yoo ta'e malee namoonni alaa zim jedhanii waa baay'ee haasa'uun osoo waan akkanaa kana haasa'uu baatanii waan sobaa waan hin argine tokko osoo haasa'uu baatanii baay'ee namatti tola. Gidii wanti godhan hin jiru. Ammanuma jireenyi biyya lafaa tanumaa wal jibbu beektanii baqa jireenyi namni waggaa dheeraa jiraatu hin jiru. Kanum jireenyi tanumaadha. Akkuma argaa jirtan har'a jirraa boru hin jirru taate dubbiini. Enggidi waan akkasiitii turtii gaarii haa ta'u waaqayyo lubbuu ishee haa maaru.